Saba koo Oromoo kottaa haa yaaddannu har'a eessa jirra mee haa of gaafannu bakka jirru hundaa haa wal iyyaafannu jajjabee fi qeerroon tokkummaadhaan kaanee kottaa haa qabsoofnu biyyaaf biyyee teenya haa bilisoomfannu yaa lammiitoo yaadadhu seenaa kalee darbee gootowwan qaqqaalii meeqan lubbuun darbee nu yoom irraanfannee yoomuu hin daganne jaarraa dhibba dura sanyiin duguugamne minilikirraa kaasee dargii dabalatee hanga Haayilasillaasee dhiiga lammii kiyyaa akka lolaa yaase yaa saba koo wanti nu taane hedduu taa'uudhaan hin malle harka muraa abbaa harma muraa ayyolee dirree calanqotti dhiiga lafa yaa'e akka lolaadhatti dhiigni lammii tiyyaa lafa dhiqee yaa'e yoom takka hambisee dhiiraaf dubartillee barjiraa awwaale kanneen hafanillee yoom nagaan taa'e halkanii fi guyyaa itti golgolaa'e yaa waboo fi qeerroo har'a eessa jirtu wanti yartuun dhuftee kana sii dhaaddattu gootowwan kaleessaa eessa akka turan umrii isaanii guutuu maal akka dabarsan seenaa isaanirraa dubbistanii jirtu osoo dubbistanii waa hedduu hubattu jeneraal Taaddasaa Birruu ka akka Waaqoo guutuu jaarraa abbaa gadaa ka akka Elemoo Qilxuu Maammoo Muzammiriif ka akka Agarii Tulluu Alamuu Qixxeessaa ka akka Baharoo Tumsaa Haayilmaariyaam Gammadaa ka akka Haayilee Fidaa Sheekh Bakrii Zabaloo ka akka Guutamaa Hawaas Oliiqaa Dingiliif ka akka Onesmoos Nasiib Aabbishee Garbaa fi ka akka Abdiisaa Agaa Guutamaa Tumsaa fi ka akka Huseen Bunee gootowwan hedduudha hin dandayu himee naa beekaa lammiitoo xiqqoon maqaa dhawee gootowwan qaqqaalii hayyuuf beekaa kana badii takka malee Oromoo ta'uudhaaf dhabne jara kana guyyaan isaan dhuman irra caalan isaanii guyyaa gaddisiisaa guyyaa jibbisiisaa ebela 15 yaaboo guyyaan suni bilisummaaf jedhanii barkan wareegamanii biyyaaf biyyee isaaniif lubbuu kan kennanii dhangala'ee nafu dhiigni goota sanii seenan ni yaadata yaaboo jara sanii bilisummaa haa ta'u galanni isaanii barni nuti ni taane akka callee cittee addaan faffagaannee biyya guune gootowwan qaqqaalii kumaatamaan dhabne hayyoottan meeqaatam hidhaadhatti dhabne ilmaan Oromoodha maaf cal jennee teenya osoo dhumaa jiruu barattoonni keenya kan saamamaa jiru qotee bulaan keenya kan reebamaa jiru daldaltoonni keenya kan hidhamaa jiru hayyuuf beekan keenya yoo akkanaan turre yaaboo jiruu teenya dhaloota dhufuufi maali bu'aan keenya kutaa Oromiyaa sittan lallabadhee gama kee ololee Wallaggaa fi Walloo Harargee fi Sooddoo Karrayyuu fi Baalee Arsii fi Shawaa Illuu Abbaa Booraa Jimmaa fi Gujillee nuti dhiiga tokko nuti lafee takka rakkoo dhuftu akka walirratti ilaalle yaa saba koo kaa tokkummaadhaan kaanee qabsoo finiinsinaa saba koo Oromoo gabrummaarraa kaafna dhaloota dhufuufi seenaa galmeessinaa hawwii adee Oromiyaa Ijiptii magaalaa Kaayiroorraa saba koo Oromoo